ganuudhaaf hojjetee sammuun isaatu firii ta'ee yaaduudhaaf nageenya jiraachuu qaba. Dhimmi nageenyaa dhimma nama hundaa waan ta'eef anis marii kanarratti argamee jira. Thanks for having me. Sura. Qeerroo sura. Aye galatooma deemtanii namni hancufa dura seene ammoo wanni kun jalla silaan gubbaanu maledha. Kana inni sara jiraniiti anin gaazexeessallee akkasuma ammallee barataa gaazexeessummaa fi communicationii University Finfinneetti amma ganna fireessoo barachuu jira. Wanni nagaa kun nu cufin laallatti tanumaaf nullee asitti argamne hara dhaabbata CDG hanaanii yookaan Center for Development and Governance hanaan hara dhaabbata NGO hanaan asii walitti qabamuu dandeenye. Ajandaan keenya guddaanii akkuma guyyaa hanallee beeksisaa turre waan nagaati. Jalqabumirra waan dhaabbata CDG hanirra yoo haasa'e dhaabbati kun waan abran tokko irratti hojjeta. Kaayoon isaa jalqabirra waan nagaa, waan olaantummaa seeraa, waan mirgi namoomaa akkasumas kadibiin waan bulchiinsi gaariitii jechuudha. Qabxiilee ammaan tan kaasan irratti hojjeta. Qabxiilee kan irratti ammoo namoota fulaa akka jiran, namoota ogummaa akka qaban hirmaachisuuni waan kan lallabu irratti argama jechuudha. Nagaa, mirgi namoomaa, olaantummaa seeraa, bulchiinsi gaarii jechuudha. Wanni kun cuftinu waan waliin deemu yookaan waan bu'uuraa jechuudha. Namni tokko mirgi namoomallee yoo ilaalle mirgi namoomaa mirgi nam kamiitu kabajamaa bu'uurirra. Wanni kun cuftinu waan ilma namaatiif bu'uur taate jechuudha. Wanni dhaabbate kun irratti hojjetu kuni. Nami nagaa malee hin jiraatu akkasum bulchiinsi gaarii yoo hin jirre mirgi namoomaa yoo hin jirre olaantummaan seeraa yoo hin jirre waan kan wanni kun waan bu'uura ilma namaatiif barbaachisaati. Tanaaf nullee asii walitti qabamne nama hedduun kaayoon dhaabbatichi kanatu maanii dhaabbati kunumaanii jechuu danda'a. Tanaaf akkanallee hir'isanii bahe kaayoon ta'een guddoon ammoo waan nagaati. Nagaa malee namni tisee baay'ee galuun yookaan tisee obaafachuun jiraachuu hin dandeettu jechuudha nagaan hin jirre. Kanaafi ammaan tan haala biitteen tan kee jiru keessumatti haala Oromiyaa kee jiru irratti gisa akka akkaatti waggoottan 5 dabran kan kanaafi achiin durallee rakkoo guddoo ture jechuudha. Amnaam kaayoon ta'een guddoo wanni asii walitti qabamnee fi nagaa malee fuula tokkollee jireenyi namaa hin jiru yaa'u jenna. Kanaaf ammoo ammaan tan Oromiyaa keessa fuula akka yoo ilaallu rakkoo guddoo jiraachuu nageenyi dhabamu sarbaan mirgi namoomaa olaantummaan seera cabu waan hedduu jiraachuu waan kan cufaa wal qabsiifne irratti haasa'uuf dirqamne jechuu waan kan karaa dhaabbata kanaan carraa arganneen nu waan nagaa waan uummata keenyaa haasofnaa jennee asii walitti qabamne jechuu. Malee ajandaan adda dhibiini nu asii walitti qabamne illee hin jiru. Namul akkasum nu beekaa waan kana sheer wal jala tolchaa nu ammaanachi torbaanitti yookaan bulchii kurnyaatti deebinee wal argin taachuu karaa kanatti waan nagaa. Namu waan nagaa kana afaaniin nu maasaa nagaan nu barbaachisaan jedha ammoo duuba namni hojii galee waan suni qabatamaan hojiitti hin mul'atu jechuudha giseedduu. Kanaaf ammoo nu akka dandeenyu nageessu naga lallabu waan tokko rakkoo maanii bu'uuri rakkoo suni maanii ayyee waraanii eeginu hin barbaachisu ta'e hin barbaachisu nami ilmeen namaa tawaraan fe'e tokkollee hin jirtu jechuudha. Kanaaf nagaan filannoo qabu jedhanii hayyootillee nami hedduulleen hedduu deebi'ee dubbate nami jiraachuu fi nagaa filachuu hin qabu nagaan filannoo hin qabu. Nagaan waan cufu waan ta'eef yoo nageenni jiraatu waan cufa jira guddina jira bal'ina jira jireenya jira yoo nagaan jiraate yoo nagaan hin jirre wanni tokkollee jiraachuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf dubbiillee dheeradhu hanguddoo amma nu madirakkoo haasa'uurra giseedduu madirakkoo hin haasa'an ka'umsi rakkoo tana maanii jedhame namni haasaa garuu faayinaalii
rakkoo tanaaf furmaati maanii waan jedhan irratti namni yoo afaan dubbatanillee yoo raawwii isaanii hin agarru jechuudha. Kanaafi amma gaagaam nagaa dhabiinsa sabab nagaa dhabiinsatiif gaagaam dhaqqabe lubbuu baddi qabeen badi namni sila horsiifatu yookaan ka horsiifatu horii dhabee ka qotatulleen waan qonnaa cufayyuu dhabee ka lubbuu nama dhabani wanni kun cuftinu nagaa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf rakkoon tun amma ka'umsi rakkoo tana maanii yookaan rakkoon tun eessa dhuftee caalaa amma rakkoo tana furmaatii isii nagaa malee hin jiru jechuudha. Nagaa malee wanni tokkollee ta'uu hin dandeettu waan taateef tanaafi wanni nu promotion goonullee wanni nu dubbannullee waan nagaati. Nami cuftinu afaan tokko waan nagaa lallabu asi ammaan duub karaa CDG hanaanii torbaanilleetti sagantaa qabanne gisa cufaan haasomna. Kanaaf nami cuftinu qalbii fi jijjiirate gar nagaatti akka dhufu yookaan miidhaa nagaan qabsuun miidhaa nagaa dhabuun fidu sun hubatee gar nagaatti akka dhufu jedhaan qabxiilee tana ganallee caalaa dheerachuun hin barbaadu ammoo waan dhibii irratti haasa'u malee yookaan namni dhibiilleen carraan eegata namni dhibiilleen alaa hin seena. Kanaaf amma carraa nam dhibii dabarsa namni dhibii na dubbatuuti walti deebina ammallee dudduuf kaayoon ta'een guddoo waanum nagaati isanii cuftinu ammaan tan nam 26 keessatti arguu jira nam 26 nu laalu jira nam guyyaa har'aa sagantaan kun nuuf guyyaa lammeessoo namni 25 kun nu laalu waan salphaan jechuudha. Guyyaa ta'an ammoo namni 50 dhibbaalleen akka nu laalu abdii qabna. Namni nu laalammoo namu yaadu fi dhiyeeffatee waan nagaa kanarratti akka nagaan nam barbaachisu yooyyuu nagaan dhabam rakkoo dhuftu rakkoo nagaa dhabuun dhuftu waan walgaafii guddoo qabaatii miti namu yaadu fiillee wal jijjiiratee haala Oromoof Oromiyaan kee jirtan irratti akka nagaan barbaachisu nuun cuftii yaa dubbannuuti isaniin jedha galatoomaa namni cuftinuu bag nagaan dhuftanii isaniin jedha. Yeroo soora jirma ulfaadhu mee akka warri TikTok jedhu sana nu jedha ka copy link jedhusi copy link taab godha maal waan jedhamu sana akka nirraa fannee waa'ee nagaati waa'ee hunda keenyaati warra TikTokeroota gurguddoo beeknu eenyu isaanii ijoollee keenya warra Kaayiroo kana faa Asliin Mubarak jarri eenyu ayyaanaan faanis tarii karaa share maaliti yoo isin bira ga'e gara kanatti dhuftanii dhimma nagaa namuu hawuu kana akkan wajjin hirmaatanii qoodaniillee waliin geessan abdii qabna. Nagaa namuu hawuu kana akkan wajjin hirmaatanii qoodaniillee waliin geessan abdii qabna. Nagaa namuu hawuu kana akkan wajjin hirmaatanii qoodaniillee waliin kanaaf eenyu kan miidhamaa jiru kan jedhume fakkeenyuma naannoo keenyatti beeknurraa kaasnee dhukkubsinee irraa haasofna. Jalqabatti hangafumarraa kaanamoo dursi dubartii fi isa jedhu sana hordofnamoo akkam goon hangafarraa yoo kaane bosonaaf kenna. Haa ta'u gaasila eebbaan abbana ture kan dura haasaan jira waan ta'eef silaa marga qabadhee akkuma nama eebbaan banutti egaa atuu kaasteetta caalatti nagaa dhabuudhumaan naannoo keenyatti eenyu kan miidhamaa jiru qaama kamtu miidhamaa nagaa dhabamaa jiru kanaanii kan jette kaasteetta. Nagaa dhabamuudhaan kan miidhamaa jiru dacheesaa namasaa waan lubbu qabeeyyii dabalatee nagaa dhabuudhaan kan miidhamu hedduudha. Lafa nagaan hin jirre namni hojjetatee jiraachuu hin danda'u. Caalatti immoo kan miidhamaa jiru qaamota walitti bu'an caala hawaasa lafa nagaan hin jirretti kan miidhamu. Hawaasni kun immoo waan hin beekneen irra caalatti kan inni hubamu waan hin beekneen yeroo hin jedhu karaa garaagaraatiin karaa isa hin ilaallanne illee jechuudha. Aarsaa hedduudha kan inni baasaa jiru. Duraan kaaseera barattoota jedheera. Barattoonni kun yoo miidhaman qaama hawaasaatti kana kaasuu kan deema. Yoo miidhaman
jalqabarratti hawaasni kun isa adda dureedha. Waa'ee nagaa kana dubbachuus kan danda'u, nagaan kun dhabamuudhaanis kan miidhamu hawaasa keenyadha. Hawaasni kun immoo karaa garaagaraa akkuma amma ibsine kana waggoottan darban kana haala hamaa fi balaa kun balaa uumamaa miti yookaan kirkira lafaa miti yookaan immoo yandoo roobaa miti, harka namaati. Wanti harki namaatiin gahaa jiru kun immoo dhaabachuu qabaadha. Kan dhaabachuu danda'u marii fi elaameedhaan rakkoowwan jiru furuudha. Qaamni as keessatti injifataas ta'u injifatamaas ta'u as keessa bakka hin jirre kanatti uummanni kun haala hin taaneen aarsaa hin barbaachifne kana baasaa itti fufuun qabu. As keessatti kan nuti dhabaa jirru lubbuu namaati, qabeenya, duudhaa waliin jireenya hawaasa kanaati. Kun bakka dhabaa jirrutti dalagaa namni dalagatee jiraachuu hin dandeenyetti egaa egereedhuma biyyaatiifuu hedduu yaaddessaadha. Kanaaf jalqaba irratti nagaan dhabamuudhaaf kan miidhamu yookaan nagaan dhabamuudhaaf rakkoo hamaa keessa kan jiru hawaasa kanaa jechuudha. Maafanii Abdii. Galatoomii tartiibumaanin deemaa takka ol takka gadi kennaan deemaa amma bosonaarraa ka'ee gara gadiitti yoo darbu sittinaan mee eenyu kan miidhamuutti jiru gidduutti rakkoo nagaa amma himnu dubbannu kanaan keessa jirru kanaan fakkeenyuma miidhaa guddaa kaastee ibsuu dandeettus yoo jiraate sittinaatti dabarsa. Galatoomii Abdii dhugaa dubbachuudhaaf rakkoo nageenyaa amma jiru kanaan deemee hawaasumatu miidhama. Namni tokko ijoollee isaa guddisuudhaaf hojjechuu qaba. Bahee immoo hojjetee galuudhaaf nageenyi jiraachuun isaa dirqama. Ijoollee isaanii amma namoonni fiiganiifaa guddifatan jiru miti. Hojii humnaa hojjetanii namoonni guddifatan jiru. Bahanii qotatanii warri ijoollee isaanii guddifatan jiru. Hojjettoonni mootummaa damee hojii kamirrattiyyuu namoonni garaagaraa hojjetanii jiraatu. Bahanii ijoollee isaanii san guddifachuudhaaf bahanii hojjechuu qabu. Barattoonnis deemanii bahanii egeree biyya kanaa waan ta'aniif isaanis bahanii yoo nageenyi jiraatee baratu. Kanaafuu guutumaan guutuutti hawaasuma hundatu miidhama. Gara dubartootaatis immoo yoo dhufe akka dubartii tokkottis yeroo rakkoon nageenyaa jiraatu irra caalaasaa dubartootaaf daa'imman akka rakkoodhaaf saaxilaman uummata akka shakkiin qabu. Irra caalaa miidhamtoota kan ta'an humna dhabuunis yaadota wantoota garaagaraanis dubartootatu ta'a. Kanaafuu yaadni kun akkanatti keessattuu gama sooshaal miidiyaatiin ka'uusaa waan guddaadha. Faayidaa nageenyaa namni hunduu hin beeka. Garuu immoo piraaktikaalii nuti hundi kontribiishinii nama hundaa barbaada. Anaaf si haadhaas biratti nageenyi akka buufee akka hojjennu bakka hunda bira gahaa jechuudha bu'aansaa. Kanaafuu hawaasatu miidhama. Hawaasa keessa immoo abbootiin jiru, haadholiin jiru, namoonni gurguddoon jiru, daa'imman. Kanaafuu namni hunduu miidhamaadha. Yeroo nageenyi hin jirre baatee qotachuuf hin ta'u. Yoo nageenyi hin jirre baatee galuudhaaf yaaddoodha. Kanaafuu kan miidhamu anaa si'i nama hundaa, maatii hundaa, saba hundaa. Kanaafuu nageenyi biyya keenyaaf nu hundaaf barbaachisaadha jechuumaaf barbaadeeti. Galatoomii egaa dargaggoonni kuni waa'ee nagaa dubbachuu sooshaal miidiyaa irratti qadaada buqqisnee irreechuu dandeenya. Qadaada buqqee kanaan immoo namni kana booda hulaa itti argatee waan nagaa irraa haasa'uuf karaa ta'uuf haga danda'ameeni. Waaqni nu gargaarinna yaada keenya fi faana keenya kanallee kan milkii nu taasisinna jennee itti deemna. Miidhaa baay'eetu jira kan kaasuu Asuma kana boodas asuma peejii kanarraan waan yaadota garaagaraa mariiwwan garaagaraa goonuuf namoonni as keessa jiranis peejii kana CDG follow godhaatini. Namoonni immoo yaada kana yaadni nageenyaa nama hunda waan ilaallatu fi yaadni kenna neetworkiinis akka nu rakkisneef taap nuuf godhaa jala kanarratti yaada keenya akka bal'inaan ibsinuuf neetworkiin akka nu rakkisneef kanas akka hin daganne jedheeti. Taap sheer gochuu akka of hin qusannee dhimma nama hundaaf barbaachisaa fi murteessaa ta'e irratti kan haasa'aatiin jirru. Isayyuu immoo fuula haaraadha kan waa'ee uummata kana dubbachuuf ammoo karaa kanaan haasa'utti jirru. Namoonni kanaan dura kophaa waan kana falmaatiin sooshaal miidiyaa irrattis maalittis turan
tumsa argattaniirtu waa'ee nagaa irratti nu jajjabeessuudha peejii kana cimsuudha warri nu dura turtan ka jedhu asumaan dhaamachaa haasaa kennatti fufna gara gadi aanuu kenne reefu amma immoo yoo ollee bu'u silaa ana ta'a aan xiqqoo har'a isin mariisisuuf waan hareenaa kennitaniif ofiif hin kennu dureettiitti darbaa dureettiin mee eenyu kan miidhamaatiin jiru miidhama jiru san immoo maaliin ibsina mee maal miidhamutti jira qaamni miidhame jennu sun waan beekturra. Aye, galatoomaa waan carraan kennitanii fi ulfaadhaa isin jedha warri asii taataaf godha giftaroon illee giftii maal nu kenna jajjabeessuu jirtanillee waan nu waliin turtanii yaada kana dhagahuuf fi yamama taateen fi isinillee galatoomaa jecha maal seetaaf bishaasitti eenyu caalatti miidhamaa ka jedhu wal qabataa betta dubbichi. Akka amma dubartoota miidhamaa hin jenne dubartooti haadha obboleetti haadha manaati gaafa haadhi manaa kee miidhamte gaafa daa'imni teeti miidhamte atillee miidhamte jechuudha. Kanaafuu hawaasa hunda miidhametta miidhaan kun miidhama qaamaa qofa osoo hin ta'in miidhama sammuullee fida. Amma fakkeenyaaf fudhannee dhihuma kanatti waa'ee dhimma ayyaantuu sanirratti yoo gadhufne miidhamni ayyaantuu maatii isiirra darbee dubartoota hunda boochise haadhotii hunda boochise warra dhiiraa hunda boochise isii qofaa miti kan miidhame even isiin qaamaa miidhamuu dandeette garuu miidha keenyatti lapheen kenna cabee jira. Kanaafuu dubbichi wal qabata eenyullee ni miidhama nageenyi hundumaaf ta'uu qaba malee kana san miidhamaan jedhamu irratti yaada akkasii qaba. Namni yaada biraa qabdan osuma dubbannu immoo namni tokko asillee yaada qabnaa nu galcha jechaa waan jiraniif nam tokkollee osoo carraa kennaa deemne sin jechuu barbaada. Galata. Waan kana maaneeji nu gochaa jiru ilaalee akka nu galchu warquu immoo hedduu galateeffannaa giiftara keenya tokkoffaadha irraa. Namoota heerumsa kennaatii nama beektan yaada bilchaataa dhimma kanarratti haasa'uu dandeenyeetanii yaadan koomenti irraa laalatii heerumsa kennaa aanu seensisu amni maaneejii jiru jechaatti keenya kana marii keenya itti fufnaa anamma yaada keessan mararraa wanti nu hubachuuf yaale qaama wal lolu lamii sadis afuris ta'uu danda'a qaama wal lolu otoo hin ta'in amma kan miidhamaa jiru uummataadha. Uummata nagaa waan kana keessatti hirmaannaa hin goonetu hedduutti miidhamutti jira. Uummatuma kanaaf jedhamee falli dhufuu qaba. Yaanni dakaa kaasee akka gubbaatti amma dhagaa jirru isa kana dhumarratti anillee waan jedhu qaba. Sagaleen sagaleen kiyya moo? Lakkaa isi bira osoo hin taane mootii bira sagaleen nama jeequ jira mootii achumaan sirreessi. Mootiin nama galchuuf yaalaa jiranitti fakkaate nama eeraa fi nama haaseenuu ittanii yaaddan koomenti irraa hordofaati. Amma dureettiidha suuraan argate amma immoo adiitti dabarraa. Adiin mata dureedhuma amma reefu kaasnu kana eenyu kan miidhamaa jiru kan jedhu fakkeenya itti dabaltillee wanni kaastu yoo jiraate. Amma reefu kaasnu kana dabaree miidhamaa jiru kan jedhu fakkeenya itti dabaltillee wanni kaastu yoo jiraate. Amma reefu kaasnu kana dabaree miidhamaa jiru kan jedhu fakkeenya itti dabaltillee wanni kaastu yoo jiraate. Neetworkiin adii garuu xiqqoo irratti kanatti fakkaate miti sagalee irra deddeebi'aara. Ammoo hin jira. Amma hin jiru. Abdii takkaa dhiifama na dhagaa jirtu taanaan nama galchuu hin dandeenye rakkisaa jira. Namatu baay'ate fakkaata hirri sinaan jechaa jira. Nama galchuudhaaf dirqama kana keessaa baasuu qabna fakkaata. No, setting keessa seenite ammasitti nama fudhatu godhi. Okay. Setting keessa seenite ammasitti
Tole, tole. Adii mi amma jalqabe amma sagalee ilaala. Ayam dhageessisan. Xiqqoo garuu neetworkiin adii rakkisuun oolu mee yeroodhaaf nu hagootu miti? Waan hiikoo qaba waan ta'e owwaatu jala jira adii. Hiikoo qaba hiikoo baay'ee namaa qaba. Adii fi fardisti ammaaf yeroo xiqqoof mee hagootu mee adii sagalee baay'ee. Adii fi fardisti ammaaf yeroo xiqqoof mee hagootu. Amma wayyee. Kan adiitu jeeqaa jira jechaadha. Amma wayyee. Ai nama muuxannoo qabu. Yaada isaanii gama koomentiitiin ibsanii achiin dhumarra namni hunduu yaada isaa waan ibsatuu fi seenaa ibsannaa rakkoon neetworkiis akka mudanneef garuu namoonni as keessatti yaada kana deeggaraa jirtan taap godhuudhaan koppii liink godhuudhaan nu faana tura. Asumaan abbiyaatis adii itti deebita yaada kee kenniitiin gara taa'utti adeema. Bareedaa hordoftoonni keenya aktiividha baay'ee lakkoofsi namallee dabaluutti jira taabii fi koopiliinkiin dhagamaa sosocho'aa jira. Amma sirrii dhufee amma namoota dabaluu dandeenya. Ammaan kan sirrii amni sirrii gootan. Ammaan kan sirrii gootan. Ati akka neetworkiin keessirraa of yeroo xiqqoodhaaf miyuut nu godhishi. Baay'ee majeeqa sagaleen. Abshiir har'a neetworkiin si qabeera adii. Kan haasofnu eenyu miidhamaa jiraadha. Eenyu miidhamaa jira anillee yaaduma keessan kareefu sana qooddadha. Yaada isa kam uummata nagaattu gidduutti cinqii arguutti jira. Naannoo nageenyi akkasitti itti boora'e kana baay'ee isaa indirectly formalis information quba qabna yookiin keessayyuu jiraachaa jirra ta'a. Waanuma salphaa miidhamuma salphaarraa yookaan dhiyeenyuma kana baadiyyaa gammoojjii wayitti sababa furmaata nagaa kana fiduudhaaf uummata godaansisuu ture. Uummata qe'ee duraan ture ambiiroo duraan ture irraa godaansanii iddoo itti siiksanii naannoo isaa walaba gochuudhaaf yeroo godaansanitti warri loon horsiisan maatii loon horsiisan biraa dhuftan hin beektu loon moonaa isaanii duraanii san achi galu yeroo namni dhoofne yeroo ofiin bobba'anii yookiin nama harkaa badanii maal jedhan bakkuma baratan san ambiiroo sanatti galu ofii isaaniiti. Qe'een immoo godaanee bakka biraa qubatee jira. Galgala sa'aatiin 12 booda socho'uu hin danda'u. Loon kun turanii halkan daggalaa ba'anii yeroo moonaa duraanii san galan moonaa duraaniitii godaaname waan ta'eef moonaa sanatti bineensi qoqqooddatee halkan kana qabeenya namaa kana akka maleetti mancaasaa turuu waan dhiyeenya kana kun yeroo ji'an caalle keessatti argaa dhageettiidhaan ofii kootii gurraa qabu jechaadha. Baadiyyaan qabeenya horatellee bifa kanaan luus godhutti jira. Baay'ee si gaddisiisa. Amma loon kee yeroo bineensi nyaatu dirmattee fiigdee irraa baasuu dadhabuun lafa duraan waan biriifuu walii dirmattee wal oolchitu qabeenyuma keetirraa bineensa baasuu dadhabuun kuni rakkoo guddaa hawaasni argaatiin jiru. Ganama reeffa loon isaa garaacharra deemee lakkaa'ee hanganatu bulee hanganatu hafee lakkaa'achuu qofa carraan inni qabu. Kana kan isa godhe gaa waan birii miti isuma amma irratti haasa'aatiin jiru. Miidhamuma xiqqaarraa yookaan jechuu kooti. Godaansi sun maaliin dhufe? Yeroo rakkoon hin jire maaf hin godaanin? Sababa rakkoon uumameef godaanan. Godaanuudhaan maaltu mudate? Waan amma jennu kana loon, re'ee, gaalli halkan maatii dura bobbaarratti mataa bobbaatti badanii yeroo ofiin gara qe'ee galan qe'ee durbee kan sanitti galu. Qe'een durbee kan immoo jalaa godaanamee bakka biraa jirama waan ta'eef bineensi achitti halkan itti taphataatiin bula. Loon kanaa nama meeqatu bifa kanaan qabeenya isaa dhabee roorroo keessa jira. Waa'ee lubbuu namaa isa guddaa yoo xixiqqaadhumarraa yookaan miidhama guddaa keessa kan jiru hawaasa nagayaati. Mariin keenyas kanaan hin dhaabatu waan ta'eef itti fufaa akkuma fakkeenyatti tana kaasuu barbaadeeti. Rakkoo hangana hin jedhamne keessa jira hawaasni keenya. Namoonni nu daddabalamanii jiru natti fakkaate warquu waaqoo turumbullee
namni lama nu eda'amee jira. Welcome jennaani an hangana erga jedhe nama hedduudha adii irraa fudhe waan ta'eef carraa adiif deebisaa adii mee neetworkiin kee fooyya'eera tuqi miutirra. Ayyee akkam mooftan jiraam. Ni neetworkiin adii rakkisaa sagalee irra deddeebii qaba. Kanaafuu adii ati yaada kan kee gama koomentiidhaan ibsite jechuudha. Neetworkiin si qabee. Achuun dhageessisu. Amma bareeda. Ayyee shi galatooma. Carraa nu kennitanii. Ayyee eenyuun lama yaadeluu fi an akka barattuu tokkotti gambarataatiin ilaalaa. Fakkeenyaaf barataan tokko yoo nagaa dhabe jiruun isaa fuulduramaan fakkaatu waan jedhu irratti yaad kan qaba. Jalqabuma irratti iyyuu nagaan bu'uura waan hundaa akka ta'e namni cuftiin beeka. Ammoo biikaan keessa nagaan hin jiru. Nu ammoo gam kennan karaa CDG kanaanii nagaa akkamiin finnaa waan jedhu irratti mari'achuuf as jirra. Marii qofaaniti ammoo gochaan akka nam tokkotti namni akkamiin oolmaa isaa sirreessuun fakkeenya hiriyyuu moliin ol toliin waan nagaa haasa'uun waan nagaa dubbachuun jiru kan kee yoo jijjiirta achiin booda gara nam biraatti illee daramaa deemtaa jechuudha. Anin gam kiyyaan akka barattuutti gam barataatiin barataan Oromoo barataan Itoophiyaa illee haa ta'uuti walumaa galatti nagaan bu'uura waan ta'eef walqixxummaan nam kamiyyuu ilaalanii ilmi namaa dhalataa ilmuun namaa ta'uu isaatiif nagaa waan dubbachuu nagaa waan gochuuf waan nagaa fakkaatu kamiyyuu ta'uu fi gam kiyyaan akka dirqamaatti ilaalladha. Yaad guddoo addi ta'e hin qabu. Nagaan yoo nagaan jiraate namni bahee gaddeebi'a. Ammoo akkasuma yaadi kiyyiin hagan caalee yaadu dhabiillee hin qabu. Galatooma. Keessummoota haaraan dhufanii carraa otoo kennee hoo yaada jedhu qabu. Ayyee. Warquu. Nagaami akkam jirtu fayyaa nagaa. Yoo kan nagaan dhuftee fuula mul'ifachuun barbaanne. Nagaa akkam jirtu. Fayyaadha miyya nagaa akkam. Nagaadha. Jirtu akkam fayyaa abdii bosonaa hundi keessaa nagaa. Dhagaa jirraa yoo barbaadde viidiyoonis mul'ata. Xiqqoo neetworkiin rakkisanatti fakkaata. Ayyee mee waan ibsaan mana. Okay. Nu dhagaa turte. Ibsaan mana guyyaa tokko bade. Abshir. Dhagaan jira nagaamu. Gaafa hidhee haaromsaa dhugu badu ibsaan kana booda. Akkasitti nu obsita. Mee akkanumatti nu haasa'e sagaleen kee qulqulluudha. Waan haasa'aatiin ture jalqaba irraa nu hordofaa turte mi warqu moo irra deebinee ibsa. Sagaleen kee nagaamanatti fakkaate. Hin dhagaama. Ati nu dhageessu? Jalqaba irraa kaasee hordofaan ture haalli marii keessanii namatti tola. Namoota biraatillee galchaachaa kan ture baay'inaani. Hirmaattota yaada isaan qaban fuudhuunis barbaachisaadha. Wanta akka taaptaabii kunis yoo namoonni biraa isaanillee warri gastii irra jirtanillee warri jala kana jirtanillee kaanitti sheer godhaatuma koppii liinkillee godhaati maaliifiin akka sagantichi bal'atuuf namoonni biraas akka irratti hirmaataniif yaatun akka dhaamsatitti lammaffaa immoo gara sagantaa keessanitti gaafan seenu. Egaa jarana sa'a kana dhugaa dubbachuuf taanani waan sammuu namaa keessa jiru kan ammas hin fiddani waanuma godhamuu qabu waanuma haqa ta'edha. Namni sa'a kana nageenya jibbadee yaadu tarii waanuma tokko rakkoo tokko irraa kan ka'e rakkoo nama kanaa uummata kana gidduutti bal'atee hanga wallaaluu hanga walitti garaa jabaachuu waan kaleessa dheengadda nu keessa hin jirre wantoota hedduutu jira. Kanaaf sagantichi isin irratti xiyyeeffattan dhugaa taanan isa dhugaadhaaf taananii waan sirriitti babal'atee uummata kana fayyadu qofa miti uummatuma biyya kanaafuu kan faayidaa qabudha. Kanaaf hundi keenyayyuu bakkuma jirrutti gahee keenya baanee namoota hirmaachuu qabanis irratti hirmaachifnee sagantichi kun akka bal'atee deemuu danda'u yoo xiqqaate nama reefu gadi bu'e malee nama 40 ture
nama 40 wayiin kan laalamu osoo hin ta'in yaa'u wanti hunduu dhawaatan guddachaa deema. Nama 4,500 akka ta'utti namni geemiidhaaf iyyuu taa'ee dhaggeeffata. Geemii iyyuu waan taphaa waan barbareen ija ol gubu. Inni amma isin asirratti haasoftan kuni garuu dhimma lubbuuti beektanii sa'a kana gara baadiyyaa keessa oduu seente hayyuu fi abboo wajjin oduu mari'atte namni sa'a kana silaa namni halkan gaafa gara manaa galu riibaaf galaame gammadeet bakka aduu naa dhiiteerti nan boqadhaa nan ciisa galee too jedha. Har'a garuu uummanni sa'a kana maal yaaddaa jira? Halkan achi as dhufu yaaddaa jira. Isa dhugaan sitti maan halkan jechuun halkana yaaddaa. Silaa namni halkan yaadda galee boqachuu qaba waan ta'eef rafee horii ofii galfatee balbala ofii cufatee halkan silaa sirriitti hirriiba ofii sa'a 12tti isaa ciisu sa'aatii 2tti isaa ciisu hirriiba sa'aatii 6-7 ta'u rafee boqateeti ganama gara hojii ofii kaa'achuudha. Sa'a kana garuu amma aduun kun dhiiteeti kan jedhu jira normaalii yoo baadiyyaa keessa deemtanii argitan ta'e. Maaliifin aduu dhi'u jibbaa jiru jechuudha. Aduu dhi'u. Namni aduu dhi'u jaallata kaleessa waan ta'eef kun maal irraa dhufe sababa sa'a kana nageenyi hin jirreef nageenyi dhabamuu irraa kan ka'e hanga uumama waaqni uume jibbuu sadarkaa kanatti jirra jechuudha. Maaliif waanuma iftoomina jiru naasaa waan ta'eef namni kamiyyuu kana gurraa qaba. Namni hin beekne kana hin jiru jechuudha. Ammaaf garuu isin wanti amma isin fiddan kun isa dhugaan sitti hima baay'ee waan nama gammachiisu waan hayyoota hirmaachisuu qabu akka hayyootis taanaan jaarsa biyyaas qabna nageenya keenya numatu waliif labsata namni kamiyyuu hundiyyuu walirraa kan dhalateedha namni gara biraatitti dhufe hin jiru akkuma immoo saba tokkotti gaafa kaasnu Oromoon osoo tokko ta'e tokkummaan Oromoon qabu osoo akka kaleecha dheengadda jiru tokkotti itti fufe Itoophiyaa miti addunyaadhaaf sodaachifna jechuudha. Har'a garuu Itoophiyaa miti Oromiyaadhaaf miti qe'ee keenyaafuu sodaa keessa jirra jechuudha. Kanaaf nageenyi hunduma keenyaafuu murteessaadha. Nyaattee dhuguuf, baatee galuuf, karaa deemuuf sa'a kana gaafa laaltu amma deebitee gara manaa keetti galtutti illee wanti si gammachiisu hin jiru jechuudha. Maaliif waanuma beeknu kaasuudhaaf jechuudha. Kanaaf jabaadhaa sin jajjabeessuun barbaada. Amma dandeenye immoo namoota wajjin miidiyuma kanarratti wantoota garaagaraa waliin taphannu jira. Ijoolleen sagalee gurguddaas qaban jiranii. Ammarree qacarraa ta'e ijoollee hedduu jira. Azala koomentii warquu kan jiru azala jiran ijoolleen. Ijoollee warra qeerroo ta'anillee dargummaa kanas qabaatan akka hayyuutti jiru ijoolleen. Sansan rakkoon qabu waan jiru wal hubachiifnee ijoolleewwan kanallee hirmaachifna fuula dura akka yaada kiyyaatti isin kaasuu fedheeni. Kanaaf namoota irratti hirmaachuu qabanis hirmaachisaa. Yoo xiqqaate manneen lamaan kana hannamni seenee bahu yaada ofii ibsatee bahu gootanii namichi muudeetara of harkaa qabdu namoota si gaafatu sana keessa akkaataa namoota sana wanni goote galchitanii akkaataa irratti hirmaachiftan jechuu barbaada galatooma. Baay'ee galatoomii akkana kunoo hirmaattonni miseensa dabalachuu jirra warquu thank you. Turumbulleen jirta moo akkam kanatti mul'ata jira? Jira akkami abdi sumaan bosonaa dheeressaa maa akka carraatillee gaazixeessitoota keenya isin beeknaa isin dinqisiifannalleedha maatiin asirra jirtan hunduu baga yaada kanas kaastanii waan gaariidha isin hin jenna. Waanuma xiqqoo wayii waan nageenyi bu'aa nageenyaa dubbanna. Yoo nageenyi jiraate namni oolee galuu kan danda'u biyyi tokko maal goone turumbullee dhiifama akkan warqaan bal'anneef waan kana torbee lamaan walitti deebineet irraa haasofnaa atis kana booddee miseensa keenya warra nageenya uummata keenyaaf akka bu'uuf waan danda'e haga qaajjisa dabbasaa tokkittii kanallee taatu ga'ee ofii ba'achuuf warra karaa saaqnaa jedhanii dargaggoota munneedhan keessaa tokko amma boodatillee waliin jirraa yaada walii qoodaa torbee lama yoo dandeenye itti fufna jechaadha. Waltajjii kanaa specific goonee immoo as keessaa har'a eenyu miidhutti jira rakkoon nagaa amma bu'e kan jedhu kanarratti kaasaa jirra. Atis isumarratti mee waan ta'e nuu kaasi.
Ayya ituman deemara yaada gaariidha ol gaanii yaada ol jijjiiruun gaariidha Oromoon tokkummaadhaan waa'ee nageenya isaati irratti yoo haasa'e yoo dubbate hayyuu qabnaa beekaa qabna. Turumbul baay'inatti fakkaatee Jira dubbachaan jira hin dhagama. Hin baane hin dhagama. Anatti eeni. Abdiin dhagama. Nageenyi turumbulleetti fufeti. Nageenyi kan ka'u nageenyi manaa ka'a. Nageenyi manaa ka'a namni nagaa barbaadu mana isaa nagaa godhate ollaa isaa godhee akkas odoo jedhu tokko tokkoon gara biyyaatti siqaa jechuudha. Amma nageenya akkamitti fiduu dandeenya? Nageenya amma jiru kana ammoo akkamitti deeggarree fiduu dandeenya yoo jenne akka yaada kootitti karaa lamaan nageenya fiduu dandeenya jechuudha. Tokko inni siyaasa gara garaa deeggaruu akkuma jirutti ta'ee nageenya uummata isaatiif uummanni isaa biyya amma kan jiru galee bahuu hin danda'u, walawwaallachuu hin danda'u, haati ilmoodhaa bahuu hin dandeessu. Isa kana giddugala godhatee henna uummata isaatiif jecha nageenya waan irratti hojjetu bakka hojjetu. Isin fakkeenyaaf amma turumbullee yoo neetworkii si inni dhaga'ama ammaaf mee hanga turumbullee neetworkii isaa sirraa'ee nu dhufutti kan keessa malee dhaga'ama waayifaan jira boota kiyya hin jiran neetworkii sirriitti jira. Kan abdiitu rakkisaadha. Kan abdiitu rakkisaadha. Abdii miyuut godhii yookiin rakkisaadha neetworkiin. Eeyyani nageenya kan keessirriidha. Abdiitu rakkoo qaba neetworkiin. Kanaaf abdiin keessaa bahiitii deebi yookiin itti kan abdiitu rakkoo qaba. Kayyee akkasitti ofii daataan sirreeffadha. Okay. Nageenya hin dhaga'amu kiyya hin dhagamame bosona si taane hin dhaga'amu. Hin dhaga'ama. Kan kee dhaga'ama kan abdiitu hin dhaga'amu rakkoo qaba. Eeyyani muut godhadhu abdii ati isa kanaadhaaf yeroo yeroo Oromoon taap godha hoggaa sana sirriitti amma ta'e tokko gallakkisa taap godha amma hin dhaga'amu natti fakkaata. Namoonni yaada kana deeggaran yeroo abbaan ilmoo awwaallachuu hin dandeenye keessa jirra. Yeroo inni tokko nyaatee bulee inni tokko immoo hagabuusaa bulee darara hoggaa jaarraa hedduuf arginee hin beekne keessa jiran maatini. Isa kana akka nageenyi kun buuf tokkoon keenya keessattuu warri sooshaal miidiyaadhaan beekaman fakkeenyaaf amma kan akka Bosonaa Dheeressaa kun ifaan Abdii ifaan namoonni jala jijjiiranis baay'een isaanii kana chaalenji gochuu qabu jechuudha. Akka yaada kootitti waan rakkanne qabna. Akkuma fakkeenyaatti isinii kaasee amma kanniisni yeroo gaagura keessatti damma dammeessu yoo mootiin isaa yookaan immoo yoo gurmuun isaa tokko kan jalatti hiriiru yookaan mootiin isaa mootii qabaatee mootii sun ajajeedha. Yoo mootiin yookaan keessa hin jirre namni kanniin sun hin bittan jechuudha. Hunduu gara deemaa daraaraan guru bakkuma argetti afaa jechuudha. Akka akkas hin taane Oromoon abbaa gadaa qaba, beekaa qaba. Beekaa sun waan dubbate hojiirra oolchuu qaba. Namni miliyoonni 60 beekaa ta'uu hin danda'u. Inni barsiisaa barsiisu waa'ee hoggaa barsiisu waa'ee nageenyaa irratti barattoota isaa. Inni gaazexeessaan yeroo sagantaa qabutti nageenyi biyya murteessaa waan ta'eef manarraa kaasee hanga biyyaatti murteessaa waan ta'eef nageenya labsuu qaba. Akkasoo gooneedha malee asumaarraa har'a haasofnee yoo boru obboleessi kiyyaa kan nageenya booressu isa hin gorfanne ta'e akkas nageenyi dhufuu danda'ee yaadu. Amma waanuma nageenyaa kana ilaalchisee akka waan biyya lama jirutti biyyuma tokko keessa odoo jirru isa tokkoof haadha biddeena isa tokkoof haadha akka taa'etti kan biyya kanas laalu jira. Oromiyaadhuma Oromos akkasittis kan laalu jira. Inni tokko akka baala yeroo ta'ee abbaa mirgaa ta'eetitti inni tokko immoo
akka mirga hiree biyya kanarraa hin qabnetti kan laalu jiraachuudha. Isa kana innis kana hubatee dinagdeen biyya keenyas dhufuu kan danda'u nageenya irraa madda waan ta'eef kana hubatee obboleewwan lamaan ol dhibde nama walitti araarsu. Jaas akkas godhe asiin falate jechuu dhiise obboleewwan lamaan kan lolu soorate walitti araarsee nageenya akka dhufu yoo hojjete Oromoon inuma iddoo isaa kaleessaa tokkummaa isa kaleessatti deebi'ee ol dhaga'ee ol jala yaa'ee hiriiree wajjin deemaa jechuudha. Yoo inni tokko abbaa biyyaa jedhee isa kaan immoo akka lammii lammaffaatti ilaalee ol tuffatee lagaan ol qoode nageenya amma jennu kun dhufuu hin danda'u nus fiduu hin dandeenyu. Yaada kiyyaa'oon isinii gabaabsu manarraa ka'ee anaadha manaa koorraa ka'ee nageenya jumaatii kiyyarraa buusee ollaa koo buusee firan magaalaa waan ta'e isa baadiyaatiin nageenya nu barbaachisaa nu ga'eeraa dadhabneerraa dheebonne beeloo jedhee itti hime akkasitti ol gorfachaa deemne wallaalaa hin jiru isa beekaa dhaggeeffatee namni kaa beekumsaan ol caaluu danda'a isa urmiidhaan akka aadaa keenya duritti yoo bosonaan dhiisinaan jedhe ani dhiisee dhaggeeffadhee yaada irratti inni naan jedhe saniin ol mari'adhee yaada cuunfaa tokko lafa kaadhe dhufuu danda'a. Akkasuma tokkummaa keenya sakaleetis waa'ee lagummaatiin paartii kamuu deeggaruu dhiifne yoo nageenya irratti hojjanne fiduu dandeenya. Yaadni kiyya isuma kana jechuudha waan. Ayyee turumbullee Soomi turumbullee gala. Abdii mee niitworkiin kan keessa rakkisaa ture reefu namillee inni yaada tokko gaggabaabate dadansa maaliif jennaan wanni kun waanuma ijoo yaada gaggabaabaa haasanii gara namni dhibiilleen carraa argachuutti yaada deeme guddoo dansa nama ammaan tan dhiyoo gulseen taaroo guddaa nama kana yaaddi isarraa fuunuti. Obboleeskeen taaroo yooyyuu yaada keensi ibsine wanni nu asii walitti qabannee fi waan nagaa dubbanna nageenyi nam cufaayyuu barbaachisaa karaa dhaabbata CDG jedhan kan yookaan Center for Development and Governance hanaani waan nagaa dubbannaa direjjiisin tun direjjiituuf dandeette waan nagaa irratti hojjetti waan mirga namoomaa irratti hojjetti waan olaantummaa seeraa irratti hojjetti waan bulchiinsa gaarii irratti hojjetti nulleen amma haala ammaantan Oromiyaan kee jiru walii wal qabsiifnee haala uummatii kee jiru olaantummaan seera baduu nageenya baduu waan kana wal qabsiisee yaad kan irratti dubbachuu jirra obboleeskeen abdii namsiin gadi sun yaad kenni nami dhibiillee naatti dabruuti jedha galatooma. Ayyee taaroon dhagaa jiratti fakkaate taaroo guddaa soraan si afeeraa jira dhagaa jirta miti. Dhagaa jira. Waan irraa haasofnullee hubatteerta. Mee ayyee yaadatti dabarraa keessaa har'a addatti wanti inni ilaalle jenne eenyu miidhutti jira rakkoon nagaa amma biyya kanas naannoo keenyas mudate kun. Irratti haasa'u jirra itti fufi. Ayyee ulfaadha galatooma anillee turaa ganyaanaan jedhanii yuunivarsiitii Ambootti barsiisaa ture amma Erasmus Rotterdam jirtu achi yuunivarsiitii sun jira. European Union Climate Change Researcherii achi baalle hojjedha. Rakkina buqqaatuu, rakkina climate, rakkina hongee, balaa ibiddaa, lolaa waan kan irratti hojjedha gamtaa Awurooppaatii fi duuba waan dansaa dubbachuu jirtanii wanni kun waan akka malee dansaati. Amma nageenyi biyyi tokkoof murteessaa yoo nagaan jiraate namni waa argata. Wanni cuftinuyyuu naga keessa dhufti biyyitii tokko yoo nagaan hin jirre wanni kaan cuftinuu ta'uu hin dandeettu. Ammoo wanni kun amma isanillee akka dhaabbataatti waan kana harka qabdanii dhaabbati immoo karaa itti waa hojjeta qabaa miishinii isa qabaa objektiivii fi qabaa karaa sunii waa hojjeta. Nulleen waan guddoollee haasa'uu irraa waan gam keennan dandeenyu namni waan gumaachuu danda'a qabaa isan nama asir jirtan kun dhuuddi naman akka malee ulfeessuu naman fula guddaa qabuu fi gaazexeessaa bosona dheeressaa soraa namni hedduun nama fula guddootan beeku muuxannoo isaanii waan isaan hojjetan akka malee naman dinqisiifadhu mee amnullee waan gumaachi kenna waan dandeenyin gumaachinaa yoo gam qorannootiin ta'e yoo gam
fundraising ta'e yoo international community gartee waan akkasii hojjechuu danda'an taate waan gam kennan nami cuftin waan ga'ee ofii qaba ga'ee ta'een akkasittiin illee waan dandeenyu yaada keessa yaada geenne isan bir dhaabanna wanni kun waan in fact isan bir dhaabannaa ton ta'in dhimnam cufaati rakkoon tumman nam cufaatu rukutuu jirti karaa tokkoon ta'u karaa kamiin ta'u biifeeti jiraadhi rakkoon tun nam cufayyuu man isa rukutuu jirti so waan dandeenyu waliin jiraanna ulfaadhaa ammoo wanni kun ammoo waan dhaabbata waan taateef dhaabbatii karatti hojjeta qaba laayinii itti nama hirmaachis qaba akkasitti laayinii sun keessatti nulleen qooda gam kenna waan dandeenyuun isaanii gumaachina ulfaadhaadha. Galatu ulfaadhu hayyee meeqa jalqabumaan of hin gaggabsinu bareeda jirra akka jalqabbitti miseensi keenya har'a asirratti isin argu kun isin dinqisiifadheera bareeda akka warra laayiviidhaaf baay'een keenya haarawaa haa ta'uti garuu laayivii kanaaf haaraa haa ta'an malee sooshaal miidiyaaf haaraa ta'uu dhabuu keenyarraa inatti fakkaate bareeda jirra har'a eega akkanaa buru daran akka ta'u abdii qabnaa lakkoofsi miiliyoona tokko ka'umsi isaa tokko jedhama tokko jennee har'a lama jenneerra waa'ee nagaa irratti egaa in hifannu tarii namni haaraan seene kanaaf takkaa carraa oduu kennee Dr. Miliqaa isa booddee kan har'aa kanumaan wal geggeessineetoo torbee lamman har'aa walitti deebina yoo waaqni jedhe Dr. Miliqaan nu dhagaarta. Miyuutirra godheera miyuutirraa hin kaasne Dr. Miliqaa miyuutirraa kaasiiti yaada qabdu nuuf ibsi. Okay, yoo inni illee dhaga'utti hin jiranne yoo dhagaa taate haa dubbatuuti nami cuftinuu beeta waan hara laayivii kana nami cuftinuu nami reefu seen faan ammaan tayyaayyuu bahee yookaan waan hara laayivii kana muut godhadha nami dhibii. Waan kana immoo ajanda kenna yooyyuu deddeebinee nama ibsa deemnellee guddoo dansaa edhaa abdi. Ayyee turaan tarii wanni dabalata jennuun jirre yoo ta'an miseensi carraa isiniif fide kennaa gama kootiin marii har'aa kana dubbiin baay'atte harreetti hin fe'anii har'aaf mata duree eenyu miidhamaa jira jedhurratti kan dubbanne namni baay'een keenya nus keessummaan alaa seenes uummata keenyatu miidhamaa jira ka jedhu kan bol ta'ee mul'ataatiin jiru. Borummoo fakkeenya gurguddaa kaasuu dandeenya marii itti aanu irratti fakkeenya gurguddaa uummanni keenya ittiin miidhamaatiin jiru. Iftaan immoo akkasumatti mata duree keessaa qorree waltajjii akkanaatiif deebisne jechaadha. Har'aaf marii keenya asumarratti haa gabaabsinuuti miseensa keenya keessaa waan jettan yaada dabalataallee jiraatu jettan yoo jiraate hiree isinii kennaa maricha asumatti guduunfina. Yaada hin qabnu yoo ta'e nagaa walitti dhaammachuu keenya mo'aa taarikuu neetworkiin xiqqoo rakkisaadha sitti dhagaame taanaan mo'aati gabaabsiiti yaada kennuuf ibsi asumaan haa goolamu. Thank you. Sittiin sagaleen koo jira? Bareeda. Thank you. Welcome. Hunda dursa galatoomaa isiniin jecha haala kanaan namoonni gara laayivii kanaa dhufanii yaada isaanii akka ibsitan carraaqqisin namoota gara laayivii kanaatti fiduudhaaf tumsitan jajjabeessaa dinqisiifachaa. Ani garuu akkasuma isin jala taa'ee isin dhaggeeffachaan turre waan CDG ettu kana argaan ture. Sana wal qabatee garuu har'a dhimma nageenyaa wajjin wal qabatee akkuma guutummaa biyyaatti isa ta'u akka Oromiyaatti qaama kamtu miidhamaa jira maaltu ta'uu qaba natti fakkaata marii isin kaasaa turtanii. Hunduma dura ogeessa yookiin gaazexeessaa boonsaa baay'ee nama jaalladhuuf kabajudha. Sittiinaallee akkasuma riyaa kiyya nama hin beekudha baay'ee keessan hin beeku ani immoo aan jedhama hojii miidiyaa garaagaraa sana hojjedha. Hojii diikoorillee hojjedha diikoor and promotion jedha. Maqaan TikTok kooti.
So hunda dura yeroo ammaa kana wanti baay'ee rakkisaa ta'e namni rakkoo jiru addatti baasee rakkoo jiru furmaata barbaadu hin jiru. Baay'een keenya gartuu wayii qabannee gartuu sanarra dhaabbanneetu yeroo itti kallattii maan yaada keenya qofaa ibsannutu jira waan ta'eef sadarkaa yaaddanii waa'een uummata keenyaa waa'een biyya keenyaa nu ilaallata. So sadarkaa kanatti akka dhaabbataatti kana yoo goone akkasumas immoo sooshaal miidiyaa amma jirutti kana fayyadamnee jiru kanatti fayyadamnee yaada wal fakkaataa namoonni akka qabaatanii fi nageenya biyyaa fiduu keessatti shoora isaanii akka isaan ba'an gochisiisuudhaaf jalqabdan baay'ee dinqisiifadha. Kan jajjabeeffamuu qabudhas garuu kaayyoon CDG maalidha? Eenyufaatu immoo memberiidha. Gara fuulduraattis immoo jechuun namoota keenya akkas isin hordofu follow godhu immoo maalirraa eegdu kan jedhu gabaabsatan yoonaaf kaastan yaada koo gabaabsee isiniif kaasuu hin danda'a jechuudha. Ayyee galatoomii Ayyee waa jedhe. Ayyee kani waan amma kaasirratti waan gabaabduun jedha. Dhaabbanni CDG dhaabbata dhuunfaa yookaan NGO local NGO'ti. Waggoottan gara 10 ta'aniif dhimmoota keessumaa duraan gara jalqabaa irratti sooraan illee kaaseera irratti hojjeta. Waa hedduu irratti kan inni hojjetu dhaabbilee kaankaa wajjin illee walitti dhiyaachuudhaan kan inni hojjetu. Keessumaa nageenya irratti hin hojjeta. Olaantummaa seeraa irratti hin hojjeta. Kabajamuu mirga namummaa irratti hin hojjeta. Bulchiinsa gaariidhaan wal qabatee hin hojjeta. Kana duras yaadanne yoo ta'e keessumaa yeroo jijjiirraan taasifame waggaa meeqa ta'a? Waggaa 5 ta'a. Yeroo marii gaaddisa hooggansa Oromoo jedhanii paartiileen keessumaa naannoo Oromiyaa keessa socho'an walitti dhufanii akka mari'ataniif waltajjii sana qindeessaallee kan ture dhaabbata CDG kanadha jechuun nan danda'a. Waltajjiiwwan garaagaraa qopheessee dhaabbileewwan siyaasa biyya kanaallee walitti akka isaan dhufan rakkoo isaanii wal bira ta'anii akka hiikatanillee tattaaffii hedduu taasiseera. Kan gabaamataa isaati jechuudha. Ammas immoo naannoo keenya sadarkaa biyyaattis dhimmoota ijoo rakkoowwan jiran isa kana namni akka irratti dubbatu namni hundiyyuu immoo fala mataa isaallee akka kaa'u kan taasisudha. Yaadattoo ta'e namni yeroo waa'ee nageenyaa kana baadaa hin haasa'u yookaan immoo qaama gara biraarraa eega. Rakkoon jiru garuu kan nyaataa jiruu fi kan miidhaa jiru hawaasuma kana jechuudha. Kanaaf rakkoon jiru garuu kan nyaataa jiruu fi kan miidhaa jiru hawaasuma kana jechuudha. Kanaaf rakkoon jiru garuu kan nyaataa jiruu fi kan miidhaa jiru hawaasuma. Adii yookiin mo'an bimmiyoota togootanii. Yookiin keenya qoora kisaara natti fakkaata. Mo'an bimmiyoota togootanii. Yookiin keenya qoora kisaara natti. Kanadha jechuun barbaada. Mo'aadhaan caalattis immoo fuuldura mata dureewwan marii ta'an hedduu irratti namoota hedduu, dargaggoota hedduu, hayyoota hedduu mariisuudhaan kan itti fufu ta'a. Mariin kun qaama gartuu tokkoof kan loogu yookaan immoo isa tokkorra goru osoo hin ta'in kan barbaachisu nagaan akka dhufudha. Nagaan akka dhufu keessatti immoo qaamni kamiyyuu mari'achuu qaba, gattaa'ee dubbisaa fixachuu qaba. Yoo kana hin taane hawaasa kanatu gaaga'ama, biyya kanatu gaaga'ama kan jedhudha. Egaa namni keenya samma dubbataa kan jiru, hawaasni keenya bal'aan kan inni haasa'aa jiru nagaan dhabeedha hunda caala. Nagaa yoo dhabe immoo achi keessa waa hedduutu dhabama. Egaa kumaa kitila lakkaa'uun hin danda'ama. Nagaa yoo dhabame wanti keessa dhabamu jechuudha. Kanaaf kana irratti caalatti kan haasa'amu fuulduraafis bal'inaan hawaasa kana mariisisuudhaan yaadni marii kun immoo yaada hawaasaa ta'e hawaasni kun nagaasaa akka argatu yaada hawaasaa ta'e hawaasni kun barbaada mo'aadhaan. Tarii sa'aatiin keenya waan deemaa jiru fakkaata abdii yaada walitti qabu tokko baay'ee jiraachuu Muut godhadha. Abdii meetillee muus godhadhu marra tokko.
Ayya galatoma namni hedduuni nu sa'aatiin akka malee nu jala deemu jirti. Ammoo namni hedduun ammaan tan dhufuu jira. Nu torbaantu marra cuuf sagantaan qabannaa sagantaa guyyaa kamitti akka qabannu yoomitti akka qaban sa'aatii agamitti akka qabannu wal beeksifnaa isaan beeksifnaa nam cufa. Wanni nu hagammaa irratti dubbachuu jirrullee waan nagaatii, waan olaantummaa seeraatii, waan mirga namoomatii, waan bulchiinsi gaariitii. Dhaabbatni CDG jedhan kun maanii namechuu jira. CDG jechuun dhaabbata Center for Developing and Governance jedhu kaayoon isaalleen akkuma reefu bosonaan achi kaase waan nagaa, waan olaantummaa seeraa, waan bulchiinsi gaarii, waan mirga namoomaa irratti hojjetaa jechuudha. Asiin durallee waan kana irratti hojjechuu muuxannoo hedduu qaba. Dhiifama guddaa waliin ammoo sa'aatiin ta'een gara xumuraa deemu jirti. Udduullee san darbinee hin ariifannellee ammoo marroo dhibii gis cufayyuu dhufnee yaada nagaa kana waan nagaa uummata keenya irratti isa waliin ka dubban ta'a. Hangam kiyyaa naganuu yoo jedhe abdiin waan jedhoo qabaate itti daruuti. Abdiin sitti dhaga'ama abdii? Abdiitti dhaga'amu fakkaata. Egaa neetworkiitu rakkisa. Gara xumuraatti deemna nutis akkuma suuraan amma kaaste tarii torbeedhaanis torbee lamaanis haa ta'u mata-dureewwan akkanaa irratti mariin keenya kan itti fufu ta'a. Kanarraa warra nu hordofaa turan yaada isaanii hundallee sababa neetworkiif dhimmoota kanneen keessummeessuu warra hin dandeenye bal'inaan fuulduraafis sa'aatii bal'aa fudhannee itti deebina. Waa'een nageenyaa kun waan daqiiqaa 30 sa'aatii tokko haasa'anii keessaa bahan miti. Rakkoo hawaasa keenya isa baay'ee ulfaataadha. Kanaaf dhimmoota kana bal'inaan gara fuulduraatti itti deebina. Biyya keenyatti saba keenyaaf nagaatu barbaachisaa. Namni kamiyyuu immoo nagaan akka dhufuuf qooda isaa bahuutu qaba. Kana yoo jennu dhibdeen jirtu hundi humnaan furamuu hin dandeessu. Humnaan furuun biyya kana gaagaa, saba kanas hin gaagaa waan ta'eef dhibdeen jirtu mariidhaan furmaata argachuu qabdi. Wanni mariidhaan furmaata hin arganne tokkollee hin jirtu, garuu wanni humnaan furmaata argattu immoo baay'ee hin jirtu isa jedhu kaasuu barbaanna. Egaa torban yookaan torbee lamaan kana immoo deebinee mata duree isa kanas ta'e kanneen biroo qabanne walitti deebina. Egaa ulfaadhaa jenna hunda keessaniinu. Ayyo namni cuftinu galatooma namni nu hordofaa turtan haduftanii yaadnu hentanillee cuftinu galatooma warri karaa kakkaatiin nu bira dhaabatan cuftinu galatooma saniin jedha. Nami ammoo gaafii hedduu gaafachuu jirtanii hoomenti jalatti arguu jira. Ammoo sagantaan keenya kun ardaaf gara xumuraa deemu jira. CDG kana profaayilii isaarraa yoo tuttan karaa iimeelii isaatii yaada daddafaallee karaa feesbuukiitillee karaa telegiraamillee nu argachuu dandeettanii marroo dhibii qoomii dhibii walti dachaana saniin cuftii galatooma galata qabdanii. Ammoo sagantaan kun yookaan dhimmootii nurratti dubban huni dhimma akka malee sensitiivii waan taateef gisee cufaa namni cuftinuu dhaga'uu fi dhimma kana irra dubbachuu fi akka malee fedhii qabiin beenna. Ammonullee sa'aatiin ta'ennallee nu daangessuu jirti. Marroo dhibii walti dachaana yoo haruma feesbuukii CDG kanaan nu cufanne harallee yoo jiraat sa'aatiitti wal argu mal ajandaan keenya kan nagaa kana galatooma nagaa waaqa keessa wal agarra ulfaadhaa nageenyi nam cufaaf haa ta'u jenna fayyataa. Galatoomi soora namoonni as bira ta'anii namoota hordofan hundumti keessanuu galatooma. Garummoo asumaan akka hin dagatamnee fi fuula kana follow gochuu akka hin dagannee fi yaadota garaagaraa yeroo kenna wantoota garaagaraa irratti siin dabarsina. Kanaafuu dhimma nageenyaa irratti immoo haasawuun hundaaf dhimmi kun dhimma barbaachisaa waan ta'eef gaafiiwwan qabanis karaa koomentiitiin marsaalee hawaasummaa hundaanuu peejii kana follow gochuudhaan yaada isaanii ibsachuu danda'u. Waan hordoftaniif hundumti keessanuu galatooma. Yeroo biraas immoo yaadota qabdan ibsachuu dandeessu. Akkuma jedhame torbee lamas booda yookaan torbee boodas wal agarraa. Galatooma hundumti keessanuu. Bye.